Dubartoonni kumaatamaan lakkaa'aman teessuma isaanii gabbifachuudhaaf yaaliin isaan hin taasifne hin jiru. Yeroo teessuma isaanii furdifatan kana mudhiin isaanii qallatee kan mudhiin migiraa yookiin immoo mudhii soonsaa jedhaman ta'u jechuudha. Miidhagina yaadanii miidhama hin yaadatanii akkuma jedhamu miidhagina kanaan milkaa'uun tola hin dhufu. Wallaansaa baqaqsanii hodhuu fi kan biroo ni qabaata. Dhukkubbii irra darbee sammuu dubartiin lammii Biriteen miidhagina baqaqsanii hodhuu teessuma Biraazil yookiin immoo Biraaziliyaan buut liifti jechuun maasuudhaan waamamu kana taasifataa osoo jirtuu duuteetti. Dubartiin teessuma furdifachuun duute kun Biriteen irraa lammii lammaffaa ta'uu isheeti. Akka gabaasa qorannoon waldaan miidhaginaa fi baqaqsanii hodhuu Biriteen baasee agarsiisutti dubartoonni 3,000 keessaa tokko baqaqsanii hodhuu teessuma furdifachuutiin lubbuun ishee ni darba jechuudha. Teessuma Biraaziliyaan yookiin immoo Biraaziliyaan buut liifti kan jedhamu kun adeemsi isaa cooma qaamoo fi bakka biraa irraa muruudhaan teessuma irratti lalaxxafuudha. Kan dubartoonni akka du'an taasisuufis foon cooman qaama bakka biraa irraa muramee teessumatti yeroo laxxafamutti dhiigni haalli ittiin deemu baay'ee danqamuudhaan jechuudha. Jiraattuun Weelsii ganna 23 taate kan biraa immoo erga baqaqsanii hodhuun teessuma gabbifachuu taasifatteen booda rakkoo fayyaatiif saaxilamuu ishee dubbatti. Amma mataan iyyuu sirriitti deemuu dadhabaan jira jetteetti jechuudha mucayyoon kuni. Shamarreen kun akka dubbattutti yeroo jalqabaa naannoon teessuma kootii waan jijjiidhaa maddisiisaa ture. Kun immoo uffata koo jiisuu jalqabe jetti. Foolii badaa qabaa waan hin taaneen ta'e horii koos waan hin taanetti facaaseera fayyaa koos dhabeera. Qaama koo uumamaa baay'een jaaladha ture jechuudha. Murtee isheetti gaabbuu ishee dubbatti jechuudha. Teessuma furdifachuudhaaf giddu galeessaan $13,000 yookiin immoo qarshii Itoophiyaatti 358 barbaachisa. Dubartiin akka maqaan ishee hin dhahamne barbaaddu tokko ammoo teessuma ishee furdifachuuf jecha gara Turkiin deemte. Sababiin isaas gatiin isaa kan biyya Ingilizirraa gadi bu'aa waan ta'eef. Dubartoonni teessuma isaanii furdifatan keessaa 50% kan ta'an gara biyya Turkii kan deeman yommuu ta'u, kanneen gara Hangaarii, Beeljiyeemii fi Hispeen deemanis ni jiru. Namoonni teessuma isaanii furdifatan kun wallaansaa akkasii kanas miidiyaalee hawaasummaa irratti kan balaaleffatan yookiin immoo akka jibbamu kan taasisan yoo ta'e, yakka maqaballeesstiin himatamuun akka isaan eeggatu dursanii waliigaltee mallatteessu jechuudha.